Do not hin taasisiin, hin godhiin, gocha wajjin kan wal qabatudha jechuudha. Fakkeenyaaf, do not eat, hin nyaatiin, don't eat, do not drink or don't drink, hin dhugin, just gocha wajjin kan wal qabatudha jechuudha. Do not, don't touch, do not touch, hin tuqin, don't try, do not try, hin yaaliin, hin yaaliin. So walumaa galatti gocha waliin kan wal qabatu, akkas hin godhiin, akka kanan godhiin, akka sanan godhiin jennee nama tokkotti gaafa haasofnu, do not or don't ka jedhu kana fayyadamuu dandeenya jechuudha. Good.